Bismillahi jedhee jalqaba maqaa rabbiitiin yaa rahmaan yaa rahiim mootii duniyaaf diini alhamdulillahi keetu magalanni alhamdulillahi keetu magalanni waa'ee guddisa ilmaanii irraan waa odeessuuf ka'e yoo rabbiin na gargaare mootichi ol ta'e sadarkaa ilmaan guddisuun ta'e maal akka ta'e xiqqoorraa isiniif mahamuma danda'e xiqqoorraa isiniif mahamuma danda'e guddisni ilmaanii addunyaa ijaaraa hiyyummaa fi kufaatii addunyaa baraaraa badhaadhina jiruu milkeessuuf bu'uura badhaadhina jiruu milkeessuuf bu'uura ilmaan guddifachuun kaayyoo guddinaati islaamummaa keessatti bakka guddaa qabdi guddifachuu jechuun hubatamuu qabdi eessarraa eegalti eessatti dhaabbatti eessarraa eegalti eessatti dhaabbatti abjuu gaarii hojiitti jijjiiruudha tarkaanfiin duraa hirriibaa ka'uudha tokkoffaa atummaan kaayyoo qabaachuudha nama gaarii oomishuuf nama gaarii ta'uudha haadha abbaa keetiif tola dalaguudha ilmarraan siif baati boruuf rakkisaadha ilmarraan siif baati boruuf rakkisaadha kanaafuu ilmaan gaarii oomishuuf karoorsii haadha ilmaan keetii filadhumee dursi kaayyoo itti deemtu itti aansii barsiisi kallattii galma keetii itti agarsiisi jaalaladiin islaamaa onnetti facaasi jaalaladiin islaamaa onnetti facaasi akka ati taatu haadha kaayyoo beeytu tan kaalidiin deessu tan hamzaa oomishtu haadha sammuu ilmaanii ganamaan ibsitu akka daa'imman isii qur'aanaan guddiftu tan karaa qajeellummaarratti ganamaan bobbaaftu tan karaa qajeellummaatti ganamaan bobbaaftu haadha mana keetii karaa wal fuutaniin adeemsa shari'aadhaa sunnaa rasuulaatiin kanatti aansuudhaan halaal sooradhaa kaaliqa sodaadhaa isatti hirkadhaa kaaliqa sodaadhaa isatti hirkadhaa firii onnee teessanii mi'ooytuu bareedduu akkamitti ilaaltu eessaan isii yaaddu eessa isiniif haa geessu eessa haa dhaqqabdu akka tilmaamaatti kan namni barbaadu akkanaaf barattee ummata fayyaddu akkana utubdu akka ol na qabdu akka ol na tuqdu akkana ol na qabdu haram waan ta'e hunda itti hin dhiyaatin yoo ilmaan dhalate sunnaa rasuulaatiin itti azaanuudha gurra siqaniitiin ammaas deengi'uudha dhangaa halaaliitiin aqiiqaa godhaa fi sunnaa hordofaatiin rabbiin isiniif haa gargaaru dandeettii isaatiin rabbiin isin haa gargaaru dandeettii isaatiin maqaan isaaniif baafamullee likkitti ilaalama maqaa kaayyoo qabu filachuun dirqama maqaa arraatiin borullee yaamama maqaa akkaan bareedu maqaa filatamaa kan isa kakaasu akka ga'uuf galma kan isa kakaasu akka ga'uuf galma haadha ilmaa jabaadhu qabsaa'ii guddisii ati barsiistuudha bareechii barsiisi kalaama rabbii irratti afaan isaa buqqisii guddina khaaliqaa qalbitti facaasi guddina khaaliqaa qalbitti facaasi jettee hin sodaachisin rabbiin si hin dhiisu akki godhuu qabdi rabbiin jaalachiisu rabbiin kan nu uume isa nu jiraachisu jettee tola rabbii hunda hubachiisu jaalala rasuulaa qalbitti daraarsu jaalala rasuulaa qalbitti daraarsu ati mana keessatti hojii